Ammuma ni kaal godhachuu qabna. Jarri kaal godhanna jedhanii deddeemichi nuuf gahaa kalaas. Rabbi nurraa. Akkam taatee mi? Taate. Hayyee. Aboo akkadhee gaafa. Bo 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 bo. Ooy, sabboontuu tiyya. Akkami jirta? Nagaya, maali gaa baddee boo? Maali ofuma barsiisteetuma akkana dhabamta? Eessatti akka baddee hoo? Dalaguma akka si dhabamsiise? Wayi, maali dalagaan akka nama jiru? Boo. Maaluma kaafete? Oo nama jala jennaan irraa qalbii gaa. Maali maali? Moo jala jennaan jedhan irraa hin haftu. Maal jala jennee ofeeti? Yaaqii nurraa dhiisii waan akkanaa. Dhiisi gaa nurraa yaate. Dadhabnee jira dhaluma biyya tanaatu janaa janaa tana dadhabne. Hojummaan ta'e. Namni janaa janaa tana dhiisee jira namni. Ni fuudha namni jaartii Oo fuudhee jala takka itti bira qaba. khayriin jala janaa tana keessa jirti siif hin galini malee. Nama dubbisaadha maal taate saati? Maal namni dubbiftoo? Xiqqoo ture si deebisa. Atis takkuma dubbifte. Seeti maal? Atis takkuma dubbifte. Innis takkuma. Kunis takkuma. Isin nama Anis dhiisaa takkuma. kaa'oo nama irra Iyyaa kaa na maan dhiisaa nagaa barbaaddan? kiyya na dhiisaa kaa maa isin dubbisaadhaan? Nagaan ofirra teettanii ofirra saniin teettanii obboleessa kiyya. Wayiin isinitti hima. Dada keessanii. Dawwalee gidee kanatti nimtu usuu. Maal rakkoo qaba kana bilbila cufteetu achi keessaa baafata. Maal Maal? namni hojjete? Silaa wanni taasisuu deemtu waan biraati miti. Eeyya. Niin dhufaa achoodaan si maalree jaa sanumaami. Mi'aati sanuu haasaan jirtu maal goota nagaan Hin fiduu? fedhu dadhabe deemee deemeetiin dadhabe waan akkana. Hiyyaa na dhagaye. Baaddachuun suwaaba. Siin galle. Suwaamni akkanaa miti bara. Laal dubbadhu saqoon isa rafu jira maal ta'e kunoo. Dhiisi kaa namarraa abaarsan fuudhini. Edee isa bule. Maali gaa maali maali bakka malee irraa na kaaftaniiru. Eessa bultee ba? Awwoo takka akkattiin dhungatu jira si Amma mana maal na kaaftoo hirriba irraa yaaqii. Amma mana kana hundaa walitti kireeffatee mi? Duboo Mana kana keessa ka bule ana qofa. bakka feene bullaa obboleessa keenya bakka feene bullaa. Bakki bultan sun eessa? Bakka dhalaa bultan dhalaa dullatti as keessa tananii beektanii. Deemi barbaada dhuga. Maal nu si dhorge? Wanni kanaa kun sirrii miti. Ani sirriitti hima. Mana kana ganama tolcheetiin sirreessee ka'ee biraa gabbee maaliif kana godha? Iyyaa tamana tolchitu fiddu kaa duuba. Maa akkana laaqa tamana tolchitu nuu fida. Ta mana tolchitu akkamitti finna? Tamana tolchitu kam finna? Eegaa ati asin ati asiin kaatee deemtee jechuun waa jana jaltee deebite. Uummanni Inni kun asiin uummata ajaa'iba qabu. Akkamitti ana ajaa'iba tana dhugatu jiru na kaasta. Maaluma nu kaafta zaa tana gaa. Aboo atis dhungoo manaa maa dhiisi tazaayiruu guutte. makaddaa dhungatate. Fida kaata zaayiraa mee. Tazaayiraatu guutte. Zaayira dhabneetu mana amma seenne saahibii. Amma isin hundinuu na dhagaa. Hayyee Hayyee. Laala karaa sirriirraan isin ka'a. nu kaayimee yoo karma sana. Biyya tana eega seennee fasjittuu haraam dalagu jira. Hayyee. Maaliif? Wanni haraam dalaguu jalqabnee maaliif? Namni tokko yoo fuudhe haraam irraa walabata. Achi gubbaan addunyaa tana gubbatti wanni ati dalagattee fi wannummaan hundinuu barakaas hin qabdu. Namni haraam dalagachuun. Maaluma haasawaan jee gurbaan. Aboo Maalumni ati haasawaa oolu? Ani haasawaa jalaatti deebi'uun fedhu. Tokko. Dhageessanii? Haraam dadhabnee ni fuunaa ni fuuna. Aboo sii mi haraamiin dachii gudu nuti deddeemachuma tana nu wayyaadhaa sii hangafni keenya. An dadhabee gaa. Hangafni keenya sii. An dadhabeetiin jira harma. An xiqqoon hin deddeemadhan mallee. An garuu waan xiqqoon Deddeemachuma tana waan naa xiqqoon wayya. isin hima. Ani Deddeemaan biyyatti- sin baafte. Wanti inni isin himu maali? Maali? Biyyattuu eegaan fuudha ga'ee Oon achi qabu kaate miilla isaa. Oon irraa gadi taa'ame. Eegaan fuudha ga'een biyya irraa ba'e. Jechi kiyya isin hin taane Nu ta'a inni gaa. Mee silaa wanni ni fuunaa ni fuuna. Ani fi deddeemachuma tanaan naa wayyaadha. Kafuutaniis fuudha. Isinirra laaleetii yoo ani fuudhu isin hin deddeemadha. Wanti inni nan dalagu tun takka barakaa hin qabdu. Aboo isin fuudha irratti isin irratti ilaaladhaan jiru faayidaa isaa isinirra laaleetiin fuudha hangasuun hin deddeemadha isin fuudha. Ati faan bari numaatu kuttee umriinis. Ati tanuma jala deemte dhugaa hundaa. Isinirra tanumaa irra naa wayyaa. Awwa nu wacii naati mena dhagaya. Amma- amma Ni fuuna ni fuuna kalaas takka walitti illee maan taane ni fuuna. Kalaas hin fuunaa waan Lakki takka walitti hin feenu obbo obbo. Yoo kan dhabne hin fuunaa. Dhayi waa taate. Wayii si dhaammadda saahibii. Dhaamadhu waan feete. Yoo lama harkatte ta kanaafiti. Ati bakka hundi deddeemtaa mi? Akkas hin jenne gaa. Niin fuudha hin jenne. Niin fuudha yoo harkatte haala san naaf fidee. Ta inni nuuf fiduu hin fedhun. Tuttuqeen fidanni. Awwa obboleessa kiyya ati na fedhu. An faayiduma fuudhaa ta'e isin fuudhu isinirra laalladheetiin deebi'ee fuudhanis. Kalaas. Anu boo kun tuttuqeen nuuf fida. Anu dhalaa isaan fedhuuti. Gattaa hime gattaa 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 gattaa. Eessatti hin gattaa? Awan dalaatee jira. Kashiratti ta'ee dole jirti har'a. Rasaasa wal keessa ciccirtee haa uummati. Maa jettee waliin beeka. Akkaan ni rafti barbaada wanni sun halkan qaaxara bultii. Dhala jinaa jinaa bultii ni beeka. Ittuma bara dhalaan bira jirtu silaa ittuma. Aboo akkasitti inshallah ni fuunaa ni fuunaa. Ni fuudhattanii. Fuudhuun dirqama. Eh, Ni fuudhattanii. Isin cuftanii jala gargaltan. Boo seena. Askottu. Suuna jala qasee sina kaasuu deemta obboleessi. Walumaa jiran mana dalaatti hanga asatti waan qabu. Dhaala tana hedduu yaadaan cinqamaa jirra. Isin hundi. Ilaa ammaan tana hundi keenya maaliif nutiin kun amata shan guutuu mana kana hojjetan jira. Hojjetan. Amata shanan kana keessa guyyaa lama sadii afur yoo akkana mana kana bulle nuti hedduu bulle. Kiraa mana kanaa naguma kafalu jira. Maaliif? Ani isaan deema har'a ganda biraatiin bula. Gandarra yaatanii bultanii. Ee. Hayyee. Xiqqaan kunis asii ni deema ganda biraa bula. Jaartiin qabdanii mana keessa. Kunis ni deema ganda biraa bula. Dhiigaa ijoollee. Akkasitti maaliif inuu ammaan tana arraan tana faan mataan na dhukkubchu. Achiin mataan na dhukkubeetu dhufe bakka dadhabu san qa'a. Humaa dhabdee. Tanneenis akkuma kiyyatti mataan dhukkubu jira. Yoo waan kana hundarraa'u dhalaa kabajaa qabdu agarree fuune. Waan kana hundarraa'u walaba ta'an. Irra wayyaa. Egaa amma tokkoffaa bara akka nama maraatu ta'u jedhamu miti akka nama gartee maal nama akka tan kan tokko. Ee bara waa tartii waan qabdee yoo amma kaan silaa Akkas ta'u jira. Kanaafuu amma nutis fuunee akka warra jaartii qabu kanatti qalbii takkaan dalagannee gallee jaartii keenya biroo ta'e. Amma daleena daleena. Maaleen kana biraa yaa. Maaleen keenya kun kana biraa kutaa hin barakatu waan akka illee. Amma yaaduma yaaduma sanii akkana sun godhe amma. Kanaafuu mee gaafadhu. Ani kan isin jiru carraa na kennite. Ee ani kana kophaa ta'e kan ladhu. Saayiboota kiyya kana yeroo dheertuu hojiirra yeroo dheertuu hojiirru keessa deddeemanneetuma jiran magaalaa kana keessa beekte. Har'ammoo guyyuma keessaa gaafii na fidan fuudhuu qabnaa. Aboo ha fuudheewu torbaanuma takka jala teessi. Dhalaani nuufi warri fuudhees tokkumaa dhiisa deddeemachuma kanaan nu wayyaa'in jechuun ni jira. Durii kaasee asuma keessa achuma deemee as deemee haraam kana dadhabnee jiraate ati waan har yoo waa agarte kan nu geessi. Inni gaa. Akkam? Halaal barbaadannaa waan isin Ka halaal barbaadnu nuti. Hoo Karaa seera qabuun. kan nu geessi. Amma isa karaa seera qabuun karaa seera qabuun fuudha feetan jechuudha. Fuula feenee nuti. Du'a inni isin Isin dhiyeessu qaabuleessu. Isaan irratti lallachuu fadha. Yoo hin taane ittiin deebi'anii isaan irratti fakkeenya godhadhee fuudhaa kan isaan hojii fuusifna. Muumee alama. Amma gaa ijoolleen lal. Ijoolleen ijoollee diina jira dubbi. Ijoollee ijoollee nagaa. Ta kabajaa qabdu. Kabajaa qabdu. Nu geessi ka. Mataa gubbatee isin deemti. Aboo Ganda keessa yaa'u bartan gaa yoo dhiiftee biraa yaa'u baatan. guyyaa sanboota gadi hin bahu. Guyyaa sanboota. Gadi hin Halaali baanu. ammas halaali buutan amma halaali. Hoo. Hala mukasa. Kanaan tanaataa tuun akka dhise jiraan. Manni asi mana asi manni kicha. Kicha na wala kicha. Joda bada. Eenyu sun? Eenyu? Dhufne. Dhufne bar. Seena seena. Hai, maal gaa tuula turu. Sina kota. Kophee baafadha. Si baafna. Yaa si baafadha. Mana karaa isaatii deemu. Ee manni asi. Suura kota. Seena agga. Haa, seeni. Manni kun seenaa Yaa kota sina. Sina. Lafa taa taa jechuudha. Taa. Ee taa. Taa. Taa taa jiru. Teessee. Teessumaan teessee teessumaan nun. Eh. Ijoollee teessumaadha. Teessee. Akka akka teessumaa godhan narraa godhi. Ayyee godha taa'e. Waan duudaniif hin ta'e. Balbala irra taa'ee Teessuma ijoollee nuu fide. qabbannooti akka Ijoollee teessumaadhaan nuu fide. Narraa teessuma isa ijoollee tana. Callisaa kaa'u. Ijoollee teessumaa sana wayii wal beektan. Hojii wal beektuu hojii wal barattaa. Teessumoota keenya. Akka agartee beektuu hojii wal barattaa. Kaateeti bishaan fi wanta takka diddaaf. Hojii wal baratta san booda. Hoo ijoolleen tana dubri kiyya kanneen isin jee kana agartanii mi? Arginee. Laal gaa ijoolleen ijoollee bisilee bisii Ajaa'ibatti. ijoollee bisii bilchaatti fakkaatanaami. Ijoollee gaa laal heeraa fi seeraanii itti haasoytan. Akka keessan miila samii xuru qabaa haa lama. Yoon asuma dhufee as wajji wal baree ijoollee. Wajji wal baree egaa kana wajji wal bareedha. Wajji haasaa. Ijoollee. Laal ani imma. Maashaallah. Niin deemaan immaan deemeen. Nagaatti. Deemte? Awwa maal lama wal faana ilaaltu takka kana. Ani takkumaan qabachuu dhufeera. Kanaafuu gamaa ilaaltee ilaaltu. Oh, jarri. Dhaqeetuma jidduu naa seene hin qaanfatu. Qoy malaan dhaafi. Waan kana naatti nutti ifaa jeer. Awookiin jeeti. Inni mucaan kun dhaqee lamaanuu fudhatee beekta. Asi qimiyaati naa amala isaa beekaa narraa nu oofa. Saboo sii waaqa qabaa ho'i kottu asitti as deebi. Sii haqarraa qabaa bara. Oh, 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 oh. Bakka kee maa gadhiifta? Saahibiif kabajaa. Maaliif? Kabaji lama fudhatu waa hin jirtu. Kanas takkuma fudhan. Okay. Bareeddu akkam wal waa Tanan dubbisiin gaadhi. Awwoo callisii. Tana naa qabate. Ilaala karaa mirga keetichi deema. Mirgi qiyyaasiin ani tanan qabadheera. Awwa jaaboo fiddeewati ilaaliif kabajisiin jiyoo. Maal laata? Maal? Akkanatti maal siin jedhe gara as ilaalin. Sunillee naa dhiisi jaboo. As ilaalin jedhe bari sunis na dhiisedha. Na dhorku keessa jechuudha. As ilaalin gara. San fudhu siin jedhe sii dhiisee mi? Aboo waliin qaanessu nu kan darbaa jira. Isa irra oofadhu akka gizee duraa sanitti. Awwa cijii kaa. Moo gattaa jirra. Siin bareeda cijii cijii cijii. Duraanii tana fudhadhe duraanii. Maattu si jarjir seete chiinu jidduu kaatee nama lama jidduu seenuu. Ay. Kaasii jedhe barraate. Harka kaasii. Uffadhu gaati. Maaliif waan akka haa jiru mee? Tokkoon keessan gamana mil'attanii isin hin beeyne. Duraanuu fedhu itti bare. Yalamti fara gooyitaati. Duraanuu fedhu itti mara si biraa bare. Itti ol laaltan. Hin dhabee jechuudha. Bakka itti qabnu qabu. Lesbii asillee taan illee na biraa kaafte ammas deemteetti. Ayoo na biraa. Eessatti hin qaba? If eeggadhu jettee ilaali quba kana keessa keessa siin kaa'ee ilaali. Uummata kana gartaami ilaali uummata badaa. Tamaam. Ni beektaami uummata badaa. Ijaanuu kan laali jedhe ija keessa ilaalin. Ayyee. Haafme. Achi raasee achi jala. Bishaan naa fidee. Ati asmoo ati asmoo kana kan ta'u. Go. Hai. Waliin dhabna waliin dhabna. Galakkisa. Ay galakkisa. Ay galakkisa. Warra gama kiyya kanas ilaalaniitiin daaraa isaan godhu ta'a. Namni onna ta'u harka taasilaayis. Alhamdulillah rabbi itti naa jiraate. Awwan imeen Amma waa'ee ishee mirgi. Hin sodaatee. Waatiin irraa callise amma kaa fudhatte caccaba. Aboo caccabuu fayyan duraa duraantuu caccabuudha duraan wayi. Harakaata godhame. Manuma kiyya sanitti deebi'aa. Jaarsollee bakka baddu. Kun ajaa'iyyaan nadhoon duraanuu nama akka kiyyaa kana beekti. Mee kunoo gaa naaf isin karra dhiiraa. If goggodhanii ni foon ni foon nyaannaan. Deddeemmachuu xiyya tanaa isaan caalaan jeen. Ni deddeemmannaa miti. Deddeemmannaa. Akkanaa siin jee. Duraanuu kanuma akka keetii kana malee darsamaa ol guurratee deema. Maal beekan boo kanneen. Ni fuuna jedhanii jabu na godhaa. Aboo meeshaan maashaa Allah. Kana jedhu. Aboo anillee firraa kuchiiseeti isaan hin deebisini. Kun harkadhe xiqqittii xiyyaati amma tana fuudheeti niqaa irra buufadha amma. Arruma arruma goonaame ayyee. Ayyee. Okay. Akkam taateemi? Taatee. Ayyee. Aboo harkadhe gaa. Bo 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 bo. Gurri maal na dhageesse? Maal? Akka ijaan dhageesse? Dhageenyi maal jaa? Nuti illee ammuma ni faal godhachuu qabna. Jedhanii faal godhanna jedhanii deddeemichi nuuf gahaa kalaas. Rabbi nurraa haa guutu. Aamen. Ni faal godhanna bibti. Ayyee. Milkaa'u qofa asitti daakan jiru. Walumaan nutti daaka. Meeshaa akkanaa hoo meeshaa meeshaa manaa kan nu harkaa baaftee maqaa keetiin nu harkaa bahe tokko jedhe ammas ammoo deebisuu dandeenya. Akkamiin jedhe akkamiin akkamiin jedhe maal hin jiru amma Namoota yana gala keessa kaatu bara. maal hin jiru amma gisee amma kan nama kana qabu malee na kaana hin beektan amma Kan beeknu. irra raaf taatee asumatti nama natu beeka. Wallahi. Ee Qoy ati silaa jarri jarri if qofaaf nyaatu barbaade silaa ariifummaan akkana si jedhe. kana siin jedhame. Waliin dabnee akka duraan mana Mana keenya sanii dachaalle nama mara. Kalas. Walumaan dabnee tuma mi'a ta'e. Ee yookaan waliin Waliin argatu argachuu yookaan mana keenya dacha'uu. Oh, taatee.